بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبي سديسادا نواقض الإسلام وان إسلام ما نمر ديو الرافع غوانجو كتا سديسادا كبند دفني جرا نوردفان وجي جرادا. الثاني من جعل بينه وبين الله وساعة يدعوهم ويسألهم الشفاعة ويتوكل عليهم فقد كفر إجماعا. وان اسلام ما نمراتي كدين اسلام كان را على نما باس كوسو نمني مكا مسلم ما باتي جرو قلمي كفرتي نما قلت وا كدن جنة جرا akka hasriitti hangas qofa jechuu osoo hin ta'in waa 10 irraa dubbanna matoota isii jennee jirra. Takka shirkiidha dubbannee dabarsinee jirra darsii dabartetti. Talammee isaadha nama isaa fi rabbi jidduu waa kaa'u wasaa'id sii fi rabbii kee jidduu ibaluutu naa fi rabbi jidduu jira yoo kajettu taate haajaa tiyya awliyaa ibaluutu sheek Huseentu abaadirtu isnii galtee dubbiin sayyid abiyyootu habol qaasimtu soofu martu narraa fuudhee rabbitti naa geessa jechuu yoo yaaddate abbaa qabrii tanaattu abbaa qubbii waa'uu gamoo tanaattu narraa fuudhee haajaa tiyya rabbi geessa jechuu yoo yaadde sii fi rabbi jidduu yoo waa keeyse kafarte baate diin irraati baate diin irraa sii fi waldee fi almaazii fi ayyalachillee tokkuma garaagarummaan qabda. Maqaan kee muslima ta'uun siin fayyadu maadaama i'tiqaanni kee akkana ta'e kanarraa sirraa'uu qaba jechuun kanarraa toowwachuu qaba jechuun namni ufii fi isaa fi rabbi jidduu waa kaa'u rabbiin hin keenyu. Rabbiin kallattimaan na kadhadhaa jedhe suduudumaan natti koottaa jedhe gabroonni kiyya na haa kadhatanii haajaa isaanii haa natti himatanii فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان kadhaa nama na kadhateen hin qeebala an isaanitti dhihoodhan jira yaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ati fuutees mataa keetii fi rabbi jidduu yoo kawaa keeysu taate oowliyaatu nu jidduu jira nu oowliyatti haajaa himannaa isaan rabbitti nu geeysanii wamaa ilaa zaalika oowliyaan sun lama walaa ilaa dubbii adda addaa dubbii dharaa jechuu polotikaa dharaa kijiba yoo ka afuuftu taate kana ka dhugoomsitu yoo taate ati islaamummarraa baatee sii fi rabbi jidduu yoo waa keeyse waan san ka kadhattu kamagantaa shafaa ibaluutu nu shafaa ooliyaan tun gartee nama shafaatii warra qabriitu shafaa nu fuudhaa soofumarii abalqaasimii ayyamakko rooba garbi akkasumatti oof abal hasan abal abbaas ahmad umar tartiibaan oof kanaatu na shafaa magantaa naa dhaabbata jechuu yoo yaadu ufii fi rabbi jidduu yoo jara san keeyse yoo isaan shafaa kadhatte yoo isaan irratti irkatte ummata dhume kana irratti kafartee kararraa baatee jirtaa jechuudha. Rabbiin haa tiisu. Aayata meeqaantamtu waan kana irratti haasaa tartiibaan dhufee jira jechuudha. الثالث من لم يكفر المشركين أو شك في كفرهم أو صحح مذهبهم كفر. سديسا وان إسلام مرة على نما باسو نمني مشركا كفر سيسن مشركني كون غرتي كفر جيت مرتيسن تكاو كشكه غرتي ديرو امني كون اكم امني يهودا امني نصارى امني فرنجي كون خرر جرم مونجرن لك تيساني تنتنسن لك تنرب ما بكايتي او كشكتو تات كافر إساني ور دين نبي محمد صلى الله عليه وسلم اسلام ما تنيتنا سنسين كافر جلادا ور ابدات يتي يو چنكنن warra qaceelloo jettee murteessitus shakkitee jidduutti dhaabbattus ati teetumaafuu kafartee kararraa baate kararraa adeemsi isaanii mazhabni isaanii sirriidha jecha ka yaaddu yoo taate faranjiin akkatti gargaarsa namaa kenniti qamadii zayitii namaa kenniti maasha allah tabaarakallah faranjiin farajata yoo ka jettu taate ibiddaaf farrajte atu teetumaaf hojii isaanii ilaaltee olola isaanii ilaaltee gargaarsa isaanii ilaaltee yoo kararra jiran isaan warra jannataati isaanummaan nu dura garte jannata seenuun oolan jettee ka haasoytu taate akka namni dhama'e gariin haasa'utti kana ka yaaddu yoo taate teetumaafuu kararraa baate kaafirri kaafira jee murteessa namni musliman ta'in warra ibiddaati jee murteessa mushrika jee murteessa rabbiitu itti murteesse ergama rabbiitu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana lafa kaa'e namni kana faalleesse ka mushrikaan kaafiran jee. Takkaa'uu ka shakkee dhiirota isaaniitu akkam antiyyaa ittiin seenu jecha waan akkanaa yaadu ufumaafuu kafare. الرابع من اعتقد أن غير هدي النبي صلى الله عليه وسلم أكمل من هديه أو أن حكم غيره أحسن من حكمه كالذي يفضل حكم الطواغيت على حكمه فهو كافر. نمنيات أفريسان وإسلام مرانا مباسو نمنيات سير ربي انتهنتو سير ربي كان رجع على يجو يو يات سير ربي قرآن حديثا أسكن اتبولا جي أسكن كان حكمي مرتي ربي تنر مرتي برو تبيدي هاتي باتي رفت مرتي برو تكافر رباسي مرتي برو تديمقراطيين بافتي تشيوعيين بافتي تاشتراكيين بافتي تراسماليين بافتي كاناتو دي ربي كانت والرب النورتي قبوسر هدي إسلام على جتشو يو ياتي خرر راباتي كفرتي جلتي كافرة جلتي هني متن إسلام ما يو توبتي هاروتي شهادة يتي أصدي بتي ملي سير لمومات ير توكو سير ربيتي توكو سير تاغوتاتي سير كافر رباسو سير بلماتا هير كفار رباسو بيدي هاتي تمامي ستلو biyya dhihaa mana gartee dukkanaatti mana gurraachatti tumamee sitti dhufu seera jallinaati seera xaaquutaati seera kararraa bahe seerri rabbii ka rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nurra gabbuus seera karaati seera sirriiti ka ittiin jiraachuu qabnu kanaafi kunis walqixa yoo jettis kararraa baateti jallatti ka kaafiraa kana keenya ka islaamaa kanarra caala yoo jettis kararraa baate jallatti kun hundi jallinaa tokkicha rabbii kanaatu haqa jechaa yaaduu qabdaa jechuudha. الخامس شنيسا وان دين اسلام على نما باسو من ابغض شيئا مما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم والرب سبحانه وتعالى ارجما اسا نبي محمد صلى الله عليه وسلم ارجتك سير ربي كان كنبي نفيد صلى الله عليه وسلم يو وان تك الراجبته كرراباتت قفتي تك سير نبي فيدرا amantiin tun gaariidha bakkayyuun bareedduudha bakka tana qofan irraa jibbe yoo kajettu taate karaa rabbii irraa baate jallatte kafarte diiniin ala jirte jechuudha dhibbarraa dhibbatti hunda matarraa hanga miilaatti jaalachuu qabda qeebaluu qabda itti hojjechuu qabda jechuudha waloo camila bihi osoo itti dalaydellee yoo ka jibbitu taate bakkitti tun bar ummatuma gartee ofirraa akkuma taanuu dhabne malee tun sirriidhaa miti yoo ka jettu taate islaamummaa tanarraa bakkitti tun sirriidhaa miti حجت تات خرر راباتي خفرت رب نهاتي سدو دلغا اسوجرت يو جبتس خرر راباتي مبرباچ هند جالن هند كيبل هند رجرات ورب كرام والنبي صلى الله عليه وسلم ربي سرافت قال تعالى ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم كن سببا وان إسان والربين قبوس جبني فيه وربين قبوس جبني فيه فأحبط ربين بل ليس أعمالهم دلقا إساني دارا قد يجدو مالف سير ربي جبن والربي نبي كنير صلى الله عليه وسلم قبوس حديثا في قرآن وان إسلام ما تنا رب كتك جبن هجين إساني هم جبد كفرني كرر رباني جالد دا دين كيس هند جالد دا دين كان هند متر هنگ ميلاد xixiqqaa fi gurguddaa dameelee isaa hunda jaaladhu qeebalii itti hojjedhu irra jiraadhu namni hijaaba jibbu yoo jiraate fakkeenyaaf dubartiirra islaamummaa bakka hundaniin fedhaa ta hagooggadhaa jettutu ta uf hagoogaatii goojjoo gurraattii ufirra jaaraatii hafuura ufi kutaa jettutu sirriidhaa miti yoo jette intaltee takka lafaa kaatee kafartu isii fi gartee ilfinashii fi almaas garaagarummaan qaban baate islaamummaarraa ala jirti ala maaliif hijaaba jibbite haa uffattullee sodaa namaatiif hin uffadha malee bakkitti tun sirrii mirga nu dhiibee jira yoo kajettu taate akka warri dharaa warri dukkanaa ka biyya dhihaatii fi eegeen isaanii hijaaba irratti duulanii jiranitti yeroo ammaa jechuudha. Ati namni dhiiraa tokko kaatee areeda maal irraa dheereessaa jenna buukii namaarraa maal barbaadan qaama keenyarraa maal fedhan feenu ni haanna feenu akka feene taana yoo kajettu taate dhamaatee jechuudha shayitaanni qalbii si dhamaase shiggireedhaan itti bobbaatee yoo kagarte mulluq gootu taate jibbitee jechuudha. Sababuma sunnaa karaa nabi irraa ta'e jibbiteef kararraa baatatti ni kafarta, ni jallatta, kararraa baata. Waan rabbiin karaa godhe takka, waan islaamummaan karaa goote takka jibbite. Wanni biroollee fakkeenya kana hedduudha jechuudha. Islaamummaa jibburraa, khasaaruurraa, kararraa bahurraa rabbi nu haa tiisu. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.